Yaa warra dogongoraan qaama mootummaa taatanii mirgaaf bitaa keessan addaan baasuu wallaaltanii bitaa qabdaniiyyuu hundatti ofirraa muruuf warri waadaa galtanii nama moo rabbitu isin abaare jarana waanii keessan hubattanii nama moo rabbitu isin abaare jarana waanii keessan hubattanii osoo karaan jiruu daggalatti dhiibbattanii karaa bal'aa yoo deemtan maaf ofitti qaanfattanii guutuu nyaatuu hin beeytanii hambaa waan bartaniif firarraa baqattanii alagaaf miila dhiquu xiqqeenna waan bartaniif tiivii duraan daawwattan keessatti waan argamtaniif bilisoomne jettanii mataa dhadhaabdanii kan wayyaanee ari'ee qeerroo ta'uu ni dagattanii kan sagalee isiniif ta'e jawwee ta'uu ni dagattanii hayyoota keenna hidhaa yoo feetan lafallee kaaren waliif ciraa jijjiirama jechaa ijoollee xixinnoo hunduma mancaasaa osoo jarrin fedhin goondariif jiga baasaa abbaa ilmoo saamame fardaaf sangaarraa yaasaa kunoo jara bira tartanii haadhaaf abbas booroo seenaa manaa yaasaa seenan isin hin dagatu shirri isin xaxxanii yoo rabbi jedhe oromiyaa qofaa miti Itoophiyaa keessayyuu isin baasaa. Yaa ilma Oromoo kan qawween harka jiru haadhaaf abbaa kee manaa hin baasin obboleessa koo yaa tiru hundee isin balleessuu fi wanti mootummaan kun itti jiru hundee isin balleessuu fi wanti mootummaan kun itti jiru haadhatee manaa baaftee jaartii tees alagaaf laattee obboleewwan qabdu sirna kanaan dhabde nama moo bineensa qalbiin eessa si keessaa dhayxe nama moo bineensa qalbiin eessa si keessaa dhayxe. Ditiitii falmadhu fala yoo dhabdellee biyyarraa baqadhu malee hin dirqini dhala si guddifte aayyoo tee basaaftee sirna kana abdattee mootummaan ni kufaatiin deebine haadhatee jabeeffadhu ani sitti himee ummee tee jabeeffadhu ani sitti himee ollaa kee jabeeffadhu ani sitti himee jireenyi qaala'ee haati tee garaa nyaatteen qabdu osoo saniin jirtuu cinqiitti dabaltu osoo saniin jirtuu cinqiitti dabaltu.